Dhugaa Asli biyya. nagumaa. Fayyaa. Jirta. Nagaadha. Galata Rabbii nagaadha. Aslii koo dhageesseetta dheetan yaada. Dura mucaan kun kophaa isaatii miti kan galuu danda'u nama lamaam. Akka seentee si jala seenee nama isa galchuu yookiin immoo nama isa wajjin galu kan barbaachisu. Tikkeetni iyyuu tikkeetta sadii jechuudha. Akka nama tokkotti miti. Kanaaf namni isa qabu isa barbaachisa yookiin nama lama yookiin nama tokko. Dirqama kophaa isa. Eh? Eenyu? Ani Dubaay jira. Jaalallee kee ture walitti dhufeenyi keessan maal? Adaraa Rabbi jaalallee koo miti dooktar akkas hin jedhin. Jaalallee koo miti garuu laalee asli jaalallee koollee yoo ta'e namatti qaanfatanii miti beektee nama haala Dhugaa jirtu baasi akka waan yoo galtanillee waan wacii namni biratti daballee isin gargaartu. Mana namaa diigiin kaa mucaan kan biraa yoo No, ati Garuu akka hiriyaa kooti rakkoo isaa hiriyaa kana kooti. akkatti hubattu mana. Hiriyaa kooti. Hiriyaa kooti eh? Ashi, itti dawwalii fidi kaa. Jaalallee keetii fidii qabda. Qima hima nama daamtuun bakka seenan hin qabdu. Ijoolleen Suudii jirtan ergadhaa kaa. Warri Suudii jirtan. Mucaan kun mas'uulummaan namni itti gaafatamu jiraachuu qaba. Sanii mana rabba isa biyya Ameerikaa yoo dhayne. Ena what please. Carraa jirtu fayyadami nama guddaa ta'e du'uu keetu. Aywa. Sanii. Akkam abbaa kiyyaa isin godha. Yoo cal'isanillee nama dhukkubsaa. Yoo dubbatanillee dubbii keessan dadhabne አሁን እንዴት ላርጋችሁ ነው? እንዴት ላርጋችሁ ነው? Yoo namni gargaarsa obboleessa ofii obboleetti ofii isin gaafatu kadhattu hattuu namaa jettan. Yoo rattanii fedha qabdanii ana asirra taa'ee rabbi jira rasuuli jira jedhee sa'aatii 10 15 taa'ullee hin danda'u. Sa'a gabaabaa keessatti birri xiqqoo oma ittiin galan qofa tiraanispoort. Tiraanispoort oma xiqqoo isiiti jechuudha. 150,000 200,000 gaha. 150,000 200,000 gargaaruu fedha qabdanii wal gargaarachuu fedha qabdanii. Mana yaalaa keessaa mucaa miilli lamaan irratti laamshee waggaa 4 mana yaalaa keessa jiru sanii fi mucaa miila lamaan ijoolleen caccabsitee rakkoo keessa jiru san gargaarachuu fedha qabdanii. Yoo fedha qabaattan lakkoofsa tokko naa tuqa. Yoo fedha hin qabaanne immoo no problem. No problem. Isin hin cinquu jechuudha. Obboleessa kiyya isinillee obboleessa keessan. Obboleessa kiyya obboleessa keessan. Fedhii keessanirraa waan ta'e qofa jechuudha. Fedhii keessanirraa waan ta'e qofa. Fedha qabdanii? Fedha qabdan. Fedha qabdanii? Birrii 150,000 200,000 xiqqishuu jechuudha. Birriin 150,000 ደቀቀ. Wanni asirratti sagantaa nuu qaba. Ebaluun fida. Ebaluun fida. Ebaluun fida. Feemasii fida. Maarree fida. Giftarii fida yan jiru. Nama gargaaruuf nama ta'uun qofti gahaadha. Onnee hin dandeenyaa faamilii 300,000 walitti qabuu hin dandeenyu. 550,000 mucaa Arsiitiif kan argeessanii waan namoo hin dandeenye. እንችላለን አንችልም? Hin dandeenya jedha barreessa hundi keessa. Hin dandeenya. Wallahi wanni hin dandeenya hin jiru. Faamiliin doktoraatiif faamiliin Makii nama sa'a 24 keessatti birrii 7 miliyoona guure jechuudha. Hin dandeenya jechuudha. Tunnuu xiqqishuudha. Dheengadda daqiiqaa 30 keessatti 250,000 guurre mucayyoo Argeessarraa deebite sani asitti. Sa mana ijaarreef. Maasha Allah, Rabbi jannata keessatti mana isin haa ijaaru. Gargaarsa amma dura umrii kiyya godhaa ture keessatti wallahi wanni akka mucayyoo sanii na gammachiisan jiru. Mucayyoon sun I think Ciroo natti fakkaata. Fatiyaa, mucayyoo Fatiyaa taargeessa Jijjiga irraa galte. Wallahi gargaarsaa ammaa godhe keessatti wanni akka mucayyoo sanii na gammachiisan jiru. Rabbi addunyaa akiraa isii haa gammachiisu wallahi. Osoo ruuzni itti bareedu, osoo iPhone itti bareedu, osoo asiirri mana madaamii itti bareedu, osoo riyaalli itti bareedu, osoo janajjanan itti bareedu, osoo Su'uudi deemuu dandeettu, baara gubbaa haadha kiyya kaddamadha jettee viidiyoo waraabdee biyyatti galtee akkaawuntii maqaa haadhatiin bantee haadha baadiyyaarraa magaalaa fiddee waayifaa kadhattee asirra dhuftee birrii 250,000 guurtanii fi mana haadha ofiitti ijaarte jechuudha. Isinii isii gargaares, warri viidiyoo isii akkaan argu share natti godhes, warra copy link godhes, warra mallaqa kennes, isis Rabbi jaannata keessatti mana isinii haa ijaaru. Waan isin hin jedhu hin qabaannu. Wallaahi lazim wallaahi. Warri mucayyoo san bira dhaabbattan. Warri viidiyoo isii gisee isiin Asli, Maki, Mubaarak jettee feemasoota maqaa dhoofte, haadha tiyya na jalaa dhukkuba, haati tiyya na malee hin qabdu. Viidiyoo kana share godhaa feemasoota biraan naagaa jettanii share nutti gootan. Warri viidiyoo isii share gootan sagalee taataniif, keessattuu eenyu mucaa Keeniyaa jiru zamaanoo mucaa jedhanii tokko fa ka bilbilee natti hime. Eenyu mucayyoo guddoo tana guddoo maanfu'aa keessa akka deemtu takka mucayyoo guddaa tokko, eenyu maqaan isii eenyu jaalimsa, eenyu ta dhiyoo tana geemii beellamaa taphatte, eenyu maqaan isii? Aboo Jibuutitti fireenditiyya turte, namitti san maqaan na jala bade. Hiriyaa kuullee tasa eenyu, hiriyaa kuullee Muniiraan faa warri viidiyoo sanii bilbilaan natti himan. Muniiraan, Zamaanon, eenyu gurbaa asirraa nama arrabsaa oolu kan jaal ibsaan galatooma. Warri keessan dhuftanii viidiyoo isii share naa gootan natti himtan bilbilallee galatooma. Ani gargaarsa umrii kiyya godhe keessatti wallahi rafee ka'ee suuraa san laala akka waan manni sun naa ijaarame. Namni umrii dargaggummaa kana haadha ufiitii fedha ufii qaqqabe Rabbi siif qaba. Wallahi mee abwaama feete rakkadhu, haadha keetitti tola oole. Ani ko haati tiyya narraa eega haati tiyya na biraa deemte aga an ta'e confidence hin qabu. Wallahi confidence hin qabu. Wallahi confidence hin qabu. Because yoo waa argatte, nama yoo rakkatte, gizee gammadde akka isilleen si wajjin gammaddu nama ergituuf hin qabdu. Yoo rakkatte nama waa ergitee du'aa hin haa godhu jechuuf hin qabdu. Namni haara hin qabne wallahi hubata akka hin qabu, carraa tokko hin qabu namni haara hin qabne. An kun baatii 9 keessatti amma rakkoo keessa jiru anaaf Rabbi beeka. Duraa yoo xiqqooma rakkadhu, yoo fedhe namarra liqeeffadhe waan bunaa ergee fi maamaa hin rakkadhe, du'aa naa godhe, Rabbiin naa kadhu. Amma eenyutti himata akkanaa kun? Kanaaf dasna jette mucayyoon sun sini gale. Isin warri haadha qabdan alhamdulillah jira. Warri nu warra haadha hin qabne illee haadhuma teessantu teenna. Miskiina akkasii san bira dhaabbanna jechuudha. Sini gale, miskiina akkasii nama haadha ofii gargaaratuu qabu bira dhaabbanna. Haadhuma jirtu teenna waan ta'eef jechuudha. Teenna ta deemte magfiraa kadhannaa jechuudha. Sini galee, isin warri haadha qabdan wallahi qabeenyi addunyaa kana jiru haadhaaf haadha qofa ta'u ana gaadha xiyya adda baay'ee arga jechuudha. Sini galee, kanaafi amma maal goonaa, ijoollee lamaan san gara haadhatti galchina. Gara haadhatti galchina. Mucaa Harargee kan waggaa 4 caccabee mana yaalaa keessa jiru kanaafi ka Arsiisan galchinaa jechuudha. Mucaan akkaawuntii ammaaf banatee natti erganii har'a ka Harargee kan 150,000 200,000 waliin qabnee fi borullee saama kana ka Arsii. Tole, waltaanee sinigallee sinigaltee amma 150,000 easy dha, birrii baay'ee xiqqoodha. 1,000 takka lama lama yoo waliin darbine, namni as jiru kun, namni kumaa kun hin gaa jechuudha. Namni 10 2,000 2 yoo 5,000 5 yoo waliin darbe, 10,000 10 yoo waliin darbe gahaa namni kudhanii. Namni 10 jechuudha, 5,000 5 2,000 2 namni akka as jirru kun 1,000 yoo darbine gahaa. Isin galee tole, yalla, copy link godhaa, tap godhaa. Eenyu maali mucaa sana? Maqaan isaa TikTok isaa Xajjoo jedha. Lakkoofsa 1 barreessi, Xajjoo, yoo as jala jiraate. Yookiin warri account family isaa qabda yoo jiraatta, lakkoofsa 1 barreessa. Lakkoofsa 1. Lakkoofsa 1 barreessa. Lakkoofsa 1 barreessa, family. Mucaa mana yaalaa jiru ka Hararge warri qabdan. Warri qabdan lakkoofsa 1 barreessa. Account family isaa. I think that TikTokin isaa Xajjoo jedhama. Maal mucaa takka kenneef, mucaan Dubaay takka. Sena. Intaloon Dubaay kana sagalee taafi turte takka fa odeeffannoo qabda. Ayyee doktor, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam, nagaa jirta? Alaikum salaam. Ayyee, galatoom, ulfaadho. Miciyyoo dhugaaf miidiyaa jettu san ol baasi, account isiitu qaba. Account abbaa isiidha. Ammallee account Oromiyaatii fi ka nigdi baankii qabdi. Ka Oromiyaa saniitiin nigdi baankii barreessisiini. Isii ol galchi. As keessa yoo jiraatte lakkoofsa 1 dhaaddu, dhugaaf miidiyaa yoo jiraatte. Itti ishee goneetiin jiralleedha. Mucaallee ni jira, ni dhufa. Dawwalaa fida ergeef. Hedduu rakkanne wallahi, hedduu rakkanne. Mucaan kun wallahi if jala fincaana, nyaatan qabu, dhugaatii akkatti dhuguun qabu, ciinciisu hin dhaabbatu, hin deemu, rakkate wallahi, baay'ee baay'ee rakkatee jira, nama rakkisee jira. Haadhaa fi abbaan biyya keessa ganamaa galgala booyanii akkam godhanna jedhanii dhufanii ilaaluu hin danda'an, fudhachuu hin danda'an, maallaqa irraa kafalanii as keessaa baafatan hin qaban, hedduu rakkataa jiran jechuu. Kanaaf obbo Oromoo teenya, rabbii jaadha, mucaa tokkicha kana bira dhaabbadhaadha. Akka goone goonee maatii galchinee, san boodaan maatiin kana rabbaanii sadaqaatti haa kadhatanii, ilma isaaniiti akka godhatan ni beekanne. Fedhus yoo lubbuun gartee beeysa taate haadha abbaa biratti haa du'u, haa awwaallatanii, as keessa akka goone goonee baafna. Jabaadhaa, bira dhaabbadhaa isin hundinuu. Sabboona Harargee kajoo kana ol galchi. Doctor.